sagantaan eebba barattoota madrasatul furqaan gaggeeffameeti jira. Sagantaa eebba barattoota kana irrattis hooggantoonni majlisa godinaa Wallagga Bahaa Sheek Jaafar Ahmadii fi kan aanaa Nunnoo Qumbaa Sheek Muktaar Yusuf irratti argamaniiru. Dhuma irrattis miidiyaan Fajrul Islaam isaan keessatti argamee isaan waliin turuudhaaf barsiisaan madrasichaa hedduu galatoonfatanii jiru. Akkasumas miidiyaan Fajrul Islaam guyyaa kaleessaa ganamaa kaasee hamma galgalaatti nu waliin ture jechuudha inshallah. Miidiyaa kanallee inshallah waliin akka guddifannu isiniin jedha. Miidiyaan kun miidiyaa keenya miidiyaa addunyaa irratti mul'isu waan ta'eef inshallah miidiyaa kun reefuu lafa ol ka'aa jira waan ta'eef uummanni muslimaa khaasatan akka Wallaggaa keessatti jechuudha akka bukkee dhaabbatan akka bukkee dhaabbannu isiniin jedha inshallah. Amana kan koo karaa miidiyaa kanaas ni dabarsa jechuudha. Muhaadaraa guddaan akka biyyattiitti godina Shawaa Lixaa aanaa Baakkoo Tibbeetti magaalaa Baakkoo keessatti bara 2018 ji'a 5 guyyaa 24 gaggeeffamuuf qophiirra jiraachuun isaa dhagahame. Muhaadaraa kana irrattis ulamaa'ee gurguddoon biyya keenya qabdu kan akka Dr. Leelaan Kadirii, Sheek Habib Leencaa, Ustaaz Rayyoo Abbaa Machaa, Ahmad Jabalii fi kanneen kana fakkaatan hedduun irratti ni argamu jedhamee jira. Sababa muhaadaraan kun qophaa'eefis akkas jedhu yeroo dubbatan Ustaaz Aashiq Hasan. Sababaan muhaadaraan kun gaggeeffamaa jiruufis halqaa Daarul Arqam jedhamuudhaan ka beekamu ka akka hundeeffamee waggaa reef gahaa jiru amma ji'a salgaffaa keessa jira. Halqaan kun wantoota isa barbaachisu hedduu qaba. Majlisa bootaa qaraatiitii fi bootaa bultii isa barbaachisa. Sheekni barsiisan waan ittiin jiraatanii fi mana jireenyaatu isaan barbaachisa. Akkasumas immoo lafa kaaree 3,000 ol ka gibbii masjiida salafiyyaa caafiidhaa qabnu magaalaa walakkaa ispaaltiirraa lafa sanas nurraa fudhatuudhaaf rooroon garagaraa qaamota garagaraatiin waan nurratti gaggeeffamaa jiruuf jecha qaamni kantiibaanis investimentiidhaaf lafa kana waan nurraa fuuchuuf nutti roorrisaa jiraniif isa kana jalaa lafa kanallee miliqsinee halqaa kana achirratti gadi dhaabuudhaaf muhaadaraa kana gochuudhaaf adeemaa jirra. Kanaaf hawaasni keenya kan sagalee keenya dhageessan kan bahaa fi dhihaa guyyaa sagantaa kana akka irraa hin hafne dhaamsa keenya kan xumuraatiin. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota miidiyaa Fajrul Islaam kanan gammatti dhaggeeffataa turtan miidiyaa keessan Fajrul Islaam irraa oduu torbaniiti. Oduu waliin kan isin faana ture an Usoo Wallaggaati. Oduun keenya torbanii asitti waan goolabamee jiruuf sagantaa keenya hafanii wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.